عليه الصلاة والسلام على خير الأنام، إرقم النبي الأمين رحمة للعالمين. عليه الصلاة والسلام على خير الأنام، إرقم النبي الأمين رحمة للعالمين. عليه الصلاة والسلام على خير الأنام، ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. الحمد لله جنة جل قبلنا، ربي الرعنو قالت قلبنا، الرحمن الرحيم تلسات أنفنا، قفتاتي سين ولين كيف عرفنا، قلتها أبقاتك جتمنا، ويكني أرى مسكرنا، ربي كن تولينا رحمة ساتيني، ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. Gargaarsa Rabbiitiin kaanee waa dubbannaa, deemsa diinii duniyaa wal yaadacheeffannaa, toltuu waliif dhaabnee khayree wal gorfannaa, hamtuu waliif dhaabnee irraa wal dhorkannaa, nasiyaa gabaabduu walitti dhaammannaa, Rabbii keenya biraatti barbaadannaa, dubbii keenya jala qabannaa, izni Rabbiitiin ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. أفضل الصلوات من الله الباري على محمد مصطفى المختار، ارقم رحمة إنسان دقاري الراجلات كان كم نداري، وعلى آله وأصحاب الأبرار، وأرضي وتعدلي مهاجر فانصاري، هند في البر والبحر، نقا رمني كغاري نقا وندساني، ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. يا قبت رحمتاتنا غرغاري تقوى في ماندان قلبي نطهاري، الربك جرنا بقاي وانغاري، خدمة ديني رتن ودرس عمري، أما الدنيا رادم نسن قبري، أتنو بلا فيزي وندوجي خيري، والناس لا فيفتين جبات أمرين، ركوتي كوب قدون ترجوم صبري، أمتون الراكبين النال ندري، نوفا بنا مولا خيري رحمتك يتيني، ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. وما بدي فوري ففرتمي سدي، أكلكم سيجرا نبي محمد، قم لما بدك دمي لما فاميلادي، الحمد لله جيتو قمنا فردي. السلام عليكم أمة أحمد ورحمة الله ملك المعبود، فاروق ربيتي قفتان قمنا كندي، تيسيران نقاي موتين سمي بردي، قلبي ربي توكي شوبسي سنقمدي، يا موتي سمي في أرضي سما فارفماني، ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. سلسكن ربي ولي في ماتنيا، وان نوف في سدبچو دندنيا، نما نما بلقو قباچون قبنيا، نوف كني لا إني وفي فكينيا، jecha waan gaggaarii nuuf kaya afaan keenya, sagaleen gungumne gurra walii keenya, ummataan nu ga'ee keessa yaada keenya, ati nu dagalchee duniyaa kiraa keenya, nuuf laaffisi waan jabeenya rahmata keetiin, ergama nabiyyi lameen rahmata lilcaalamiin. Biyyi lafaa yeroo firra jiraatamu, dirree milkii yookaan itti khasaaramu, carraa khayriif sharriin irratti hojjetamu, jennanni sazaabni sirratti ijaaramu, dirree galaan borii keessatti oomishamu, bakka dhugaaf dharri itti wal dorgomu, bakka warra mana itti fayyadamu, bakka warri jallaan itti khasaaramu, bakka waatti kasafamu bu'aas ta'ee khasaaraani، ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. Yaa ummata Rabbiin tokkoomsu amanne, rahmata isaa keessa walitti naannofne, ni dubbanna Rabbiin of gargaarsifanne. Ijoo dubbii keenyaa tosoo achi hin seenne, ergaa gabaabduu see wal bira kaayyenne. Biyyi keenya ammallee tasgabbiin arganne, yoo mara du'aayin akka hin dagatamne, dhibee hedduu qabnaa kan dawaan arganne. Rakkoon gumii Islaamaa ammallee hin furamne, har'as meerre wal'aanamne. Numa jira dhukkubni duraanii, ergaman nabiyyi lameen rahmatan lil'aalamiin. Jarjariin barreesse gabaabseen dhiyeessa, dhibee harkaanu qabu waa xiqqoo odeessa. Erga koo dhagahaa walnaa dhageessisa, bahaan bara dheeraa jigeen irra ciisa. Dhimma gumii Islaamaa waa'ee majlisaa. Qilleensa irratti hafee nuun galleef garrisa. Sagaleen kanuma durtachii karrisa. Tolfamee gurmaa'ee nurraa qilindisa. Durisee dhukkubni achi keessaan gad dhimmisa. Waatu duuba taa'ee nurratti sargisa. Nutti dheerattee barrisa. Namuu callisee jaalalaani. Ergaman nabiyyi lameen rahmata lil'aalamiin. عليه الصلاة والسلام على خير الأنام، ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. عليه الصلاة والسلام على خير الأنام، ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. Asirratti waan dubbadhu jabeesse, ergaan kiyya kuyyoo simbira naaf geesse. Yaa kana hireen aangoo deemtee sirka geesse. Gaafii gaafatamaa dhufte har'a geesse. Keessaa isa tokko paarlaamaa murteesse. Hayyamaan jiraachuun irraa lafa geesse. Qaama biyyaa ta'uu labsee mirkaneesse. Lafa ga'uu baatus dubbiin achi teesse, galatoomaa jarree waan sana qindeesse. Kana wannan siif dhiyeesseef akkan daganne nuuf beekaafani, ergaman nabiyyi lameen rahmatan lil'aalamiin. Yoomuu sin gaafannaa jarri gubbaa teessan, dhimma Islaamaa labsii booda eessa keessan? Waan lafarran bu'ine maaltu mirkaneessa, itti fufuun ta'uu adeemsi kaleessa? Jedhee biyyi walii galee nama of keessaa baasee kenne akka filmaata gaggeessan. Waggaa 3 guutuu maaliif nurra keessan? Maaliif callifame utuma dhageessan? Nuuf hin galle rakkoon eessa, kaa'amuu dhabuun isaa furmaanni, ergaman nabiyyi lameen rahmatan lil'aalamiin. Duwwaas lafarra narkifamne waa malee, gareen sirna dur keessa nu cabse akka malee. Har'a maaltu argame ol ka'eef sagaleen, waan nun beekne jira arguu dhabne malee. Durirra sadarkaan akka waan dabalee fakkaata, akka waan jabaateef dagaleen. Dhaabbatee dhaaddatee ol fuudhee sagalee, ulamoota biyyi jaallatu akka malee. Fuuldura wal ga'ee dhaabbatee qabalee, kunoo nagaan ta'a gaafii tokko malee. Wal dabartee dubbii keenya akkuma kale. Jedhan nu toggaana malee, nu hoggaanu namni, ergaman nabiyyi lameen rahmata lil'aalamiin. Inni kabalame osoo isa ta'e, nan kakadha silaa raajiin meeqa ta'e. Gandi kaanis silaa dibbee waliin na'ee, miidiyaa na barsee biyya waliin ga'e. Hin taaneef callisii biyyundi wal ga'e, gareen sirna dabree nu roorrisaa ba'e. Hojjettoota mootummaan duraanii nurra kaa'e, jijjiirama booda nurratti deebi'e. Godaannisa zinaa hamtuu nurra kaa'e, nu miti dhaloonni hin fitu lakkaa'e. Keessatti wanni naasa'e summinni facaase dhageessanii, ergaman nabiyyi lameen rahmatan lil'aalamiin. Wanni inni dubbate hamtuudha dubbittiin, akkas jedhee yoon inni hafinaan gorratti. Muslimootan qoodaan bakka lamatti waan kana hojjetaa ture dhugumatti. Hin milkoofne malee ture hojii irratti akka bara dabree dhageenye turretti. Seensa Ramadaanaa labse ummatatti abaluun salaatiin masjiida abaluutti hin dhoksine dubbii miidiyaa duratti. Qodamuu didee walitti waliin jira ummanni ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin. أفضل الصلاة والسلام على خير الأنام ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. أفضل الصلاة والسلام على خير الأنام ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. Suufiif salafiidhaan qooduufi walitti yaa rakkoo achiin booda dhufuu taa'u nutti obbolummaan hafee diinamuuf walitti diinni karaa argate ibidda jidduutti nuuf bobeessuuf ta'a hubadha akkasitti. Yaa Rabbi inni sennurratti aduwwoota diini ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin. Dubbii kana mormuu qabna yaa ikhwaani wactasimuu rabbiin jedhu qur'aanaani suufiyyaaf salafiin jenne rahmaani namni tokkichummaa rabbii tamannaani nabi Muhammadiin isaan hordofannaani kaaba mana rabbii qiblaa godhannaani obbolummaan gahaadha kana qabaannaani gareedhaan wal qoqqoonnaani kana kasaaraani ergamaan nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin. Bornutti jabaata har'a laafifnaani muuxannoo fudhachuu qabna yaa ikhwaani. Rakkoon kun argame ture biyya Paakistaanii tokkummaan Islaamaa lamatti baanaani. Kan argate aduwwiin seene jidduu isaanii lubbuun kumaatamne itti wareegamnaani. Yeroo hedduu fudhate araarra argamuuni nus akkas gochuudhaaf taabaa jirani. Namnamma nu diiguuf deemu dhugumaani diinii dhabamsiisuudha kana kaayyoon isaanii. Nurratti innisin rahmaanii qudruma keetiini ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin. Toltuu binseyna addaan nu bottaysu tokkummaa diiganii qoodanii gowwomsuuf. Gidduu muumintootaatti mahabbaa goggoysuuf fakkaatanii keessaa seenanii of dhoysu. Gamana ta'anii garee kaan arrabsuuf ummata musiibaa akkana facaasu. Rabbiin danda'aadhaa nu keessa haa kaasu. Rabbiin jizaasaa baasuuf aduwwii diinii nutti hin dhiisini ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin. Rakkoo amma deemaa jiru sababni isaa bara sadan dabre yeroo jijjiiramaa keessa gaafate ummanni kana nuuf sirreessa. Gareewwan majlisaa bulchaa ture keessa badii jarri hojjetan ofiidhaan sirreessa. Jedhamnaan sirraa'e akkuma dhageessan hayyootas filadhaa koreessaas qindeessa. Baatii ja'a keessatti filmaata gaggeessa waggaa 3 guutuu ta'an achi keessa. Ni beekan tooftaa kaleessa akkatti turani ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin. Hayyoota filamee seenee jara keessa akka godhan beeku maalattiin gaggeessan. Bakka bu'aa uummataa yaasanii of keessaa garee ganda tokko qofa tafe keessatti. Jedhan filmaanni hin jiru numatu gaggeessa. Kanaafuu jeequmsa kaasanii dhageessa. Filachuus filamuus numatu murteessa. Jaruma waggaa 30 dabre keessa ta'an bakkuma kaleessa jiru bartiisaani ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin. Qabsoo dhimma Islaamaa irraan eegalamne godaanni saamaa waan hin dagatamne wareegamni laaftoon ittiin kaffalamne. Hin jiru wanni jarri nurratti hin hojjenne gocha jaraa maraa dubbannatu jenne. Walaloodhaan ibsu waan hin qajeelamne, kuufamuun dirqama akka hin dagatamne. Ammaaf jarjartiidha mataarraa tottoyne, yaadannoo qofaa dubbanne, dheeraadha seenaani. Ergaman nabiyyi lameen rahmatan lil aalamiin. عليه الصلاة والسلام على خير الأنام، ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. عليه الصلاة والسلام على خير الأنام، ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. Wanni sinnu beekuu qabdana sirratti, Rabbiin nurra kaa'ee jaalala amantee, waan isarra caalu hin qabnu duniyaa irratti. Nagaadhaan amannaa maanneefne nurkatti, wanni nuti qabnu toohida tokkittiidha. Maali sin rakkisee dadhabdan nurkatti? Kanaaf gaafiif mirgaa yoomuu gaafatamte. Hanga rakkoon keenya deebii argatutti, hanga Rabbiin biraa furmaanni dhufutti, amma dhibeen keenya nuuf wallaanamutti, hanga duwween harkaa nurraa fudhatutti, lallabuun dirqama taate nurratti, hanga duniyaarraa deemnutti haqa falmata taa'uun ergama nabiina rahmatan lilcaalamiin. Yoo dhiifnes nun dhiisu nu gubdi dubbittiin, rakkoon keenya akkuma himataa dhumnetti jigee nurratti hafee roorrifamna amantii, gaaffii deebii hin qabne ta'e nurkatti. Egereen dhalootaa yoomuu nu yaachifti, jarri gubbaa jirtan waa'ee kanarratti. Warri maqaan keessan argate beekamti, furtuun dubbii tanaa isin bira jirti. Adda dhiibamnuun garaan nu gubatte, cunqursaa sirna dur nama yaadachiifti. Of duuba nu millachiifti, waan ta'aa turre sirna duraani, ergaman nabiyyi lameen rahmata lilcaalamiin. Nutummanni Rabbiin tokkoomsu amannu, wal keessa biyyatti irra lakkoofsaan baay'annu. Sirna dabre maraa osootti miidhamnu, waan keessa dabarre beeytu himuu baannus. Qabsoon takkaan teenye galma ga'uu baannus. Bara meeqaatama osoo wareegamnu, osootti hidhamnu, osootti tumamnu. Osootti hidhamnu, osootti tumamnu, osootti saamamnu, biyya ari'amnu. Yoo nageenye kunoo tootallamamnu, har'as gaafii mirgaa deebii dhabuu hin qabnu. Yaa Rabbi, si malee hin qabnu. Jallaa jallisaa nurran kaa'eni, ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin. Har'as nuuf dhagaa, yoo durin nageenye, diinna amantii keenya takka gad hin teenye. Waan dabre yaadachuu qabna amma dandeenye. Karaa hedduu qaxxaamurree yoo nageenye, sirnoota dabre keessa akkuma dhageenye. Injiruu gufaallee jarri nuuf hin keenye. Bakka bu'aa takkaa nu filannee hin keenye, mootummaa fidataa nama biyyi hin beeyne. Hojiitti kennatee duwwaa nurra hin keenye, tika Rabbii keessa nuti sarra keenye. Utuu akka jaraati yoom duniyaarra teenye, taabuun hambifne bakka yaadde hin geenye. Nutis falmataarra keenye, amma dandeenye gamtaaf dhuunfaani, ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin. Ni beeyna akkatti jarri fidaman kaleessa, waggoota 30n dhufee dabre keessa. Aangoon inni dhiyoo godaane as keessa. Boolla jarri islaamaaf qotaa turan keessa, hundaa miti garee tuttuquun ba'eessa. Nama ummanni islaamaa argee hin beeyne keessa, dhimmoota nageenyaa qoratee qopheessa. Irra caalaa nama beekumsaan hiyyeessa, ulaagaansaa jaraaf ta'uudha miseensa. Nurra keenyaan daba nurratti gaggeessa, Rabbi mootiin irra keessa. Hundaa beeka inni, ergama nabiina rahmatan lilcaalamiin. Namni duroo hoogganaa majlisaa filamu, wanni hojjetaa turaan amma nan jedhamu. Sina yaadachiisaa mee dhagaanamu. Naannoon alakkaa'u waan danda'een immoo ilmiin biyya keenya keessa qara'amu. Xalayaa barreessan akka inni cufamu yoo didan ulamoon akka adabamu. Ummata akkasiitiin har'a hoogganamuun cabni kana achi hin jiru wanni himamu. Akka beekumsi deegamu qabsoo meeqa gaggeessaa turanii ergamaan nabiyyi lameen rahmata lilcaalamiin. Keessi dubbii kiyya akkanaaf beekamu maqaan namoota gaggaariin balleeffamu waan baay'inaan mul'atu wanni dubbatamu malee achisnuma jira namna qaaf dhimmamu jiru kanneen haqni biratti tiifamu. Warri lubbuu kennee diiniif wareegamu jarri sodaa rabbii of eeggataa deemu. Hedduu qaba rabbiin walgaheen dhabamu. Kanneen ammeenyaan beekamu jarraan jedhu kun ergama nabiyyi lameen rahmataa lilcaalamiin. عليه الصلاة والسلام على خير الأنام ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. عليه الصلاة والسلام على خير الأنام ارقم النبي الأمين رحمة للعالمين. إمو بardus beeytu waan jarri kun ta'ee waan waggaa soddommaan dabre nurra ga'e dimsaachiin samaan sababni itti ka'e amantii mootummaan ofii abbaatti ta'e nutti finnaan didee uummanni wal ga'e gaafasis jara kana warri maama ta'e mootummaatti hirkatee biyya waliin dha'e lubbuun nama meeqa wareegama ta'e. Diiniin qabnaan wal ga'e wal ta'e sochiin babal'atee siyaasaan manca'e jijjiirama sirnaatiif sababa ta'e amma saaromsuuf ol ka'e achuma jiran warri duraani ergama nabiyyi lameen rahmataa lilcaalamiin. Warri duroo ganaa majlisaa filamu kanneen bakka bu'aa islaamaa jedhamu. Amantii islaamaatu namaaf hin eeyyamu malee silaa wanni jara kanaan jedhamu diina silaa diini islaamaarraa eegamu. Fakkaatu irra jaalaan ammeenyaan beekamu kanneen sababa isaa masjidni diigamu. Awwanni na dhibeen dhiibne yeroo kamu namoonni akkasii kun eessuma argamu. Dhugaa waan ajaa'ibamu na dhibde dubbiin ergama nabiyyi lameen rahmata lilcaalamiin. Namoonnuma beekaa wal yaadachiisuma fuulamaan nu beeynu beekumsaan beekama. Sirna dabre keessa garuu ni muudama ulaagaan isaa ta'uudha diina diin islaamaa. Maqaan rakkoon qabu achi moggaafama haja baluu taanaan shartiin isaa guutama. Keessi duwwaa carqii hamaamaan tuulama hammuhum jireenya duniyaatu ibaadama. Ulamoonni haqqii beektonni beekamaan maqaan kennameef khidmaarraa eegama. Dubbiin dabree faallaa deema akkuma namuu argaa turtanii ergama nabiyyi lameen rahmataa lilcaalamiin. Garuu manni duraan majlisa hundeesse warri diin islaamaatiif yaadu fageesse. Khidmaa muslimootaatiif jecha qopheesse wayitaan gonfiudaalii dhibbaatti jabeesse. Sirna gabroonfataa waa hedduu irra keesse hedduun ulamoota biyya dhiise dheeyse. Ulamaa hayyoonni gaafas wal gurmeesse khidmaa diiniitiif hundeesse. Maqaa adda addaatiin ergaman nabiyyi lameen rahmataa lilcaalamiin. Mootummaan gaafasii karaatti jabeesse obsumaan deemanii hayyamna harka geesse. Osoma taabaan qadaan jara geesse. Waan jarri sun ta'an seenaatu galmeesse wayita jarri gumee islaamaa hundeesse. Mootummaan tafarii summii jidduu keesse nama islaaman tahine koofiyyaarra keesse. Maqaa moggaaftee fi hooggansarra keesse bara meeqa isatu hajji ummata geesse. Kana faatu jira taarikni galmeesse. Hundaa fuudhe rabbiin duniyaarraa gaggeesse. Fuula rabbiitii wal geesse. Miidhaas tahee miidhamaani ergaman nabiyyi lameen rahmataa lilcaalamiin. Of jaarus of diigus martinuun taaba, aangoon ilma namaa hanga turu qaba. Bakka tafaan rabbii kamuunuma jabaa, kan fedhe ol baasee baa fedhe qaqqaba. Yaf'aalu maa yashaa'u maal tarkatti qaba. Hojiin ilma namaa sila siraajii qaba, carraa argate hundaa miidhee wal qaqqaba. Hanguma walirraa jiru wal qaqqaba. Makhluuqa roorrisee khaaliqa wal dhabaa, dhokatus mul'atus rabbiin quba qaba. Rabbiin baallamatee qaba. Itta sadeemaatee si guyyaani ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin. Yeroo isaa fixatee martu asirraa ka'a, waan dubbatame yoo te deebi'an maal ta'a? Fagoo miti deemsi boriif iftaan ta'a. Namuu toltuufamtuu fudhatee bobbaa, miidhaa fi miidhamaan achitti wal ga'a. Waan duniyaatti hojjetee gaafatamuuf ta'a, fuuldura rabbii isaa dhaabbatee lakkaa'a. Dubbii yoom akka irraa wal zallaman ta'a, gaafas qaama keenya ragaa nutti ba'a. Arrabni callisee harka miillaasaa jezaa hojii duniyaa mindeeffamuuf ta'a. Murtii rabbiitti wal ga'a, abbaan murtii gaafasi rahmaani ergaman nabiyyi lameen rahmatan lilcaalamiin.